Si fudhee baduu laata, si fudhee baduu laata, si fudhee baduu laata. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota Balloo Show. Alla alfiyaanuma hinaafta. Maal hinaafan tanuun san? Akkasii hordoftoota keenya, viidiyoo kana dura dabartee laalaadha yookaan kaan liinkii jala isinii keenya. Viidiyoo waan dheeratteef karatti murree viidiyoo haarayaan isinitti dachaane. Alfiyaan izaaba dhaba hinaafti. Dhugaadhaa, jalqaba piraankii goonee turre. Akkasii amma gaa piraankiin sanumaa dabarte. Mee wayin si gaafadhaa, maaliif asitti argamne? Akka yaada keetiitti san piraankii si goone kunne laatti naarii numaa cinuma dhaabbo. Akkatti nabbama. Akkasii Alfiyaa teenya, dhugaa san piraankii sirratti dalaynee, mee amma maaliif asitti argamne tilmaamiin siin jaa. Wallaahi egaa waan asitti argamtaniifis hin beekne. Faayoodhaan na fide, ganda tokko dheeynettee faayoon qabdee na fidde. Sanis biraan kee dheettanii wallaahi eddanaan baane ammallee yoon taate. Jechuun itti yaadimee xiqqoo. Waan tana hoggala falla lafattee hoggaa kana agartee aflaa kana fa'a. Hafla maal fakkaata? Kabaalee fakkaata? Miilaata fakkaata moo maal? Dhiiroo baarii ammaa asitti daachuu deema. Yoo baar fuudhuu deema malee hin beekne, wallaahi naflaan kun addanaan baane. Baaruma fuudha. Baar ittiin hidhadha jeellalu jira mire. Wanni asitti waan akkanaa kana bibbinnee maal godhanii waa hunda asitti godhaniif, zakkoon osoo sitti hin himin ijoollee isaa lamaan fudhatee ammaan tana IOM nama galchu jirti, asirraa kara biyyaa galuu deema. Kanaafuu atis achumarratti asis si finnee akka ittiin aarre, akka xayyaarri sunillee garan galle akka du'aa'ii gootuuf gamanumaan si gaafachuu barbaadanii. Galuu deemaa mire inni. Akkami gala inni osoo natti hin himne galaa? Hayyaa. Ammumatti himuu qabdan gaa. Akkami waan akkanaa kan akkamitti dandeetanii? Rakkoon qabu. Ijoollee kiyya fuudhee galuu hin danda'u osoo nan quban qabne. Waan natti hin dhiifneef Galuuf inni. amma maqaa isimarratti jechuun dubbiin ifa baatee kaa akkasii ijoollee kiyya fudhadhee galuun Dura barbaada. haadha manaa mari'afatanii. Dura haadha manaa mari'achiisanii akkasitti deemaa. Mee amma magaalaa kanarraa himaa jechuun dirqama. Wanni kun deemuun dirqama. Balloo, dhugaadhaa nuti haa yaamnu malee ati waan kana dogoggora goote. Xiyyaarri boru bahuu deema, bararaan boruu bahaa, tikeetii muradhee, ijoollee xiyyaaf asitti surprise isinii wajjin dhaabbadheen viidiyoo maree akkasi gala na gaggeessitanii jettee nuu mari'achiifte, haadha mana keetiitti akkamitti hin himini duuba? Nuti immoo asirratti akkamitti himna? Isiin horee ammanii hayyamti. Annatti himee ture beekte. Ati akkamitti? Sitti himee jiraata. Annatti himee ture. Ah. Wanni inni naan jee yoo niin isin directiidhaan isitti hime isiin balaa buuftii, mana mootummaa biyya tanallee geessitee achi na hidhuu dandeessi. Kanaafuu ani waan hin sodaadheef Maali? isin walitti qabee bakka takkatti isillee achirratti mana saahiba kiyyaa dheene jennee achuma yoo fiddanii achirratti itti himne naaf wayyaadha jeeti. Bal'oo waan akkanaa waliin qopheesse. Hin taane yaadni kee kun. Tokkorra lamarra sadii wayyaa jeeti akkanatti heddummaanne. Kanaafuu ijoollee isaa nagaan biyya galfatee biyya isaa keessatti ijoolleen gurguddatte haa barattuufi haa isinii barattu. Ni deebitamoo achi fuuta silaati? Inni deebi'a. Kalaas ni deebi'a, maal aartaree? Aha, Alfiyaa asi dhiisee deemamoo? Waliin deeman. Alfiyaan asitti hafti. Alfiyaa asi dhiisee deemamoo? Naan galleen, Alfiyaa fi ijoollees waliin fuudhee gala deema. Alfiyaan taaribaan Suudii deemteeti waa daddaleeydee biyyatti waa bibbitti haa waan akka baajaajii makiinaa Yoo jiran. fuudhee hoo? Laa duraan Hin isii fuudhuu mari'achuu jee qabaa. waadaa nuuf seenee jira annatti hime. Egaa. Tamaam, kuni murtee bal'ooti. Taanaaniif gaa isiilleen deemtee dalaydeetti erguu, inni ijoollee isaa fudhatee biyya taa'uudha. Amma silaa yoon baata bal'oo boru? Amma boruun ba'u deema. Bal'oo ati wallaahi Duuba duratti dogoggora himuu guddaa qabda gaa. Alfiyaa teenya kalaas hayyamii fi Rakkoon qabu kana hayyamuu qabdi. Akki jeemmas. Maaliin si hayyama? Namni kuni. Dhaaba Alfiyaa, Alfiyaa, na dhaggeeffadhu. Ani bal'oon natti himeeti ture beektee waan kana hundaa'u. Ayyee. Yoo niin Alfiyatti hime waa hedduudhaaf cinqamti. Uffata ijoollee tanaatiif, uffata isaatiif, uffata warra bal'ootiif, uffata warra isiitiif. Kanaafuu akka isiin hin cinqamne isii tana nagaumaan asitti dhiisee haflaa kana godhee nagaan ijoollee tiyya fudhee biyya galchee nagaan biyya ijoollee tiyya bira taa'a, achittiin barsiisaa. Isin ammoo Suudii deemtee daleeydee makiinaa fi baajaajii fi fooqillee Jaaruu qabdiidha. Aanuu jaartuu. Inni kusa maal dalagaree? Ijoollee bira taagaa inni. Leesh mareeffatee jira duraan. Bareedaa, Yaada kana kana hundarrayyuu walii galanillee rakkoon hin qabu. Bal'oo ati maaliif isitti hin himinii? Isii yoo itti hime naan ayyamtu. Sunumaafuu ammaas isiin sas teessee xiqqishoo waan yaaddoyte jechuun meeshaa kanaa bifta kana akkana malee hin deemtu jettee waan turte jecha deemsee sitti mana ta'eetiin ijoollee tana fudhadheetiin gala jee biyyarraa illee nadhawanii kottuu ijoollee ta'e fudhadhu naan jedhanii sunumaafuu gaa isin ol deemtee gartee karaa suutii kana dalaydee haa nu gargaartu jeetiin ilmaan kee fudhadheen deema jee hablaa kana qopheessee asumarratti narraa itti himtanii jeetiin isin hundaa wanni yaameef tana. Nuti maa himnaaf? Amma numaatti hima jechuudha. Isinumaatu narraa itti himee namni kaan namarraa wal qabaafi. Garuu silaa atummaan jalqabatti himtee yoo yaadhaa dogoggortee jirta. Waliif kaawwan akkanaatti hin deebin ilmi namaa nama jala dubbiin numa galti. Alfiyaa teenya akkana jaa ammuma narraatti himaadha. Ganama boru bahuufiin deema. Saniifuu ijoollee akkaan fuudhee ani karaa biyyaa nagayaan deemu isiin akka karaa suudii deemtee dalagaa baatii san teessee maallaqa achi natti ergitu. An achitti waa goggodheen isii eegaa. Waa fixee si eegee fi achi maallaqa olii qabee si eegeefu rabbii beeka. Kanarraati kam jettaree hayyamiif gaa kalaas ijoollee isaa fudhatee adeemu. Akkasitti haasawaa wanni akkas jaan akkamitti taate? Amma dila kana osoo hojii jirru ilmoo fuudhanii eeguu galfatan jaarsaa jaartii wal mariisifatanii galfatamu. Akkami galfatan isin Ani osoo kana ta'e wayii ta'a maaliif akkana naan jettan? Waan inni gosaan maal baara? Mee ollaa si faayoo kan nimee eegu takka faayoon haatti dubbattu faayoo amansiisu eegu takka. Hin amansiisu. Maal amansiistu? Hin amansiisu osoo akkana naan jettan hangisuma duraatu deemeen fidu waan biraatiin see fide. Ani si amansiisiin siin jee bara akka ijoolleetti kan nitee kalaas deemu. Ani ijoollee fi si adda ba'uu toleen jiran ijoolleen haadhaan tolti. Ani ilmoo kiyyaan addan ba'u laal baar ilmoon adda ba'ee namni kamit jiraata. Numaa inni ilmoo fuudhee biyya galeetiin an Suudii dalagee imaaraa bitee makiinaa bitee achitti isa lafa Waan hin taane kun. Dharaa dheera lafa kunni jirti. Dhalmaa wajjin jedhamaa jechuun Yaada kanatti warri dhufee amma boruun boodeef. Mee wanni kana akkamitti taatee baruun Sani waan boruu baatu harreen Boruun taami. ba'uu deema. Baruu eessa baatu? Ilmoon Ilmoo biyya laatistee baatee baatee kophaa ta'e. Ilmoo wajji barreeffamnee jira akkamittiin dhiisa ilmoo. Kophaa Isii kophaa keessa hin jirre. Ani ammaan tana bal'oo sittiin haara qaba osoo durumaanuu kana naan jette alfiyaa tana qabaddee asin dhufu ture ni beeyta. Dhugaatii kana jettee nama fakkeenyaaf yoo raajuu biyyooti yoo fuudhee biyyattiin deema jee hin hayyamu haa kuwwaman taane bara. Samaara isa faayoo ati maal akkasi godhe? Kuwwaman taane ani fi aadaa fi ilmoo adda baasuu tolee jiru. Maal Ilmoo biyyatti erge haakoo biratti akkoo bira dhayitee akkasitti guddatti as jiruu biyya tana kana keessatti. Hin ta'u aadaa fi ilmoo wal biraan tola. Ati birra ilmoo kee Waan akkanaan dubbatin. Wal mari'atanii galfatanii ilmoo lafaa koo fi akkoo ati tana biratti wal mariin galti malee akkanatti hin galtu ilmoon. Wayi ilmoo yoo argatte maal qaba? Rakkoota kan qabu as keessatti ijoolleen mana keessatti hidhamuu jechuun. Egaa isin Rakkoo qabu mari'affachuu ni qaba duraan. Siin jennee ni feeta ati akkamitti kana jettan qaanfattu. Bar jaarsaa ergu deemaami abbaa fuudhee. Aadaa fi ilmoo walumaan tola yookaanis ammoo isii fi isaas walumaan ilmaan isaanii fudhatanii haa galanii kara Ati ilmoo teessan ajaa'ibsi odumaan akkasitti himne akka nama alaa tokko silaalee eeguu galfatte sirni bareeddi. Hin bareeddu akkasuma. Si bareeddi si bareedu baatee isin akkasitti. Ati amma erga sirrii maal Amma qisaastama boruun deemu huccuu deema. Ayatu waan goonu jira kalaas. Kalaas. Eega amma alfiyaan zakkoon ijoollee fudhatee biyyatti hin galuu eega jette. Halli nuti goonus ni jira. Wanni nu yaamtaniif maaliif akka gammachuu teessanii fi gadda keessan agarruu fi asitti nu yaamtaniimi. Kanaafuu diddee jirtaa miti maashi? Dideetiin jira. Ijoollee Addan ba'anii maal? amma boruu baana. Ijoollee ta'e fudhadhuuti. Ati kara biyyaa galli zakkoo naafu. Akkam jettan? Bareeda. Kana isin kun nu yaada kan naaf isaa jaarsaa jaartii marii isaaniiti kun. Inni ni isin galuu. Isin galchuu inni illee hin galchuu walumaan ta'e jechuudha. Ijoolleen tun bar biyya namaa keessatti kun asitti barumsa malee hafu jirti ijoolleen. Walumaan ta'e guddifana. Akkas hin taatu. Akkami duuba amma Ana amma niin erga niin ergaa niin erga amma. maal ergite? Dirqamatti niin ergaa waa. Eegaan si amma isin irrattuu mari'adheen eegatte kophatti fa'aa akkamiin nayyamti yeroo isin. La zakko eega isin ergitutti. Amma lakki anaan bulchamu isin na bulchu. Adeemtu isin ijoollee. Ati bulcha Waan haa. tokko balaa laala. Anaan bulchamu isin na bulchu. Isin maal na bulchu? Waan isin irra mari'adhee amma eegattanii Na bulchuu dhiyeessu ijoollee biyya akka kana nama na bulchu. yoo mari'adheen ta'e hin jettu isin. Na bulchu. Ati kanaafuu murteen tee maali? Kalaas. Dirqama niin galcha amma boru. Hin galchitu ijoollee. Rakkoon qabu. Ijoollee Ijoollee yoo galchite wayi fuutaa bira. Safuriin sabira jiru haala. Dhalaan marta dhalaan tana fuutaa ni fuutaa. Sani sodaan jirtu isin. Fuudhaa fuudhaa yaaddoo. Fuudhaa dhiisuu Muhammad fuudhaa bira Isin adda ilmaan ilmaan Fuudhaa jiru amma. Duraan ijoollee feetamoo zakkoo feetati. Waliin hin fadhaa isaa lacha. Isaan hundaatu. Ilmoo fi Akkas taanaan Ijoollee duraan ijoollee galchaa dhufu. Hin galchu. Ijoollee silaa duraan naa mari'atee ni galchaa bar. Xariiqa isaatu Akkuma zakkoo akkasi baasu si. Yaa fi ani galcha gamma. Eeganii ni haa galchaa ittiin isaa kalaan. Ijoollee jenni sun. Ijoollee teetii fi tanan qabdu waliin qabnaa. Amma gaa wanni nama isin irratti itti himeef isin obbuu kaanii nana jamtumi. Ani ammoo nin galcha. Isii tana ammoo qabdan qaban irraa. Ani isaaniif ijinni hin beeku. Isaanii nuti mana gala. Akka hayyamtu bara. Hayyaa waan nama Ay, ilmoo isa galcha. Ni galchaa. Karam ijoollee ni galchitaa? Isii irratti hoggan dadhabee hoo. Akkam? Mana keessa kan mana Mee osoo yemsa amma. Duuba tumtee galchitee. Mee amma yemsisa amma. Sitti hoggana harka walii gala. Mee dhaabbadhu dhaabbadhu. Nuun gabo. Qoot qoot biraan Qabaa deebisaa qabaa deebisaa. Qabaa deebisaa. Maaliif ta'e saraddoo sabaatis biraanki jechaan oolu namni ilmoodhaan biraankii naman godhu. Bakka si garee garuu- Maraachitanii bara araan tanaan wallahi. Bal'oo osoo hin jaalanne ati bal'oo osoo hin jaalanne ijoollee isaa jaalladha. Kanaafuu agallee jira. Lameen waliin fadhaan siin Laa ijoolleetti jedhiiseetuma adeemu itti maloo ifii deemu. Duraan jee haa kun ijoollee boruun deema jee inni adeemu hin jee maaliif ijoolleeti yeroo kenaan inni illee ni ta'a. Hin deemu ijoollee dhiisee. Kalaas amma kanaafuu dhiifama nuuf godhi piraankii si godhe nuti. Hanga galatu gaa- Ammallee piraankii si godhe. Firaankii ilmoo namarratti hin godhanii bara kana laala. Amma dhugumaan akka kutatti Firaankummaan isin haasaa waltan tunuu maali isaan firaankuma tanaa hin beeku maali firaankiin tun. Piraankii jaarsi kee Firaankiin barsiisuuf dalagame. hin beeku ani yuutuubii isin beeku firaankii isin beeku waan takka. Ijoollee numa sassanti irra dubbiin itti jabaannaa wallee wallaalteensa. Wallahi hin beeku mataan na dhukkubu jira waan firaankii. Amma gaa akka zakkoon jee. Yaadni keessan naan galleera ammallee. Dhuma isheen dhaggeeffadhu. Ijoolleen biyya tanatti ijoollee lama qabdanii mi? Lama qabdee. Ijoolleen tun sadarkaa barumsaatti irra isin jirti ma. Irra jirte. Kanaafuu ijoolleen tun biyya galtee yoo achi baratte maal rakkoo qabu? Irra bareeda sila. Biyyatti walumaan gallaaris. Walumaan galtanii? Adda bahuun fadhoon ilmoon. Ayya kanaafuu kalaas gaa nuti piraankii isin goone dhiifama nu godha. Dhiifama nurraa ta'a. Dhiifama dhiifama. Akkasii daawwattoota keenya dumaashiin tiyye abbaa mana isii bal'oo shoowii fi ijoollee isiillee baay'ee jaalatti dhuguma gaa kuni piraank irra daleeyne malee heerri akkasii hin jiru. Osoo jaartiin mari'achiifne ilmaan fuudhanii deemuunis hin jiru isinilleen akkamin nama akkas gootan nuun hin jeenaa nuti piraankuma irra daleeyne. Saniifuu viidiyoon tun yoo dheeratte tatti aantutti nu eeggadhaa isiniin jenna.